Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jira jirtu obboleewwan qaalii, hadhaa seera wayii tokko fidee dhufeen jira. Akkamittiin akka asiira kana hojjennu wajjin ilaalla. Asiira jaalatamaa ta'e hojjedhee qopheessan jira ani. Bismillah. Kurreen harkaa lafa dhoofte. Wow jechuudha. Mana keenyatti haala kana asiira bareedaa kana akkamitti akka hojjennu wajjin ilaalla. Haala kana abbaa feene qopheessuu kan dandeenyu jechuudha. Keessumaafis ni ta'a, abbaa barbaannee fi akkamittiin akka asiira kan hojjennu hojii ilaalla. Gama viidiyootti like, share, subscribe godhaan jajjabeessaa isinin jedha, gama viidiyootti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu obboleewwan qaalii, yuutuubii kiyya qabu mubaarak ittiin deebisan jira. Viidiyoo tiyyaa silaafuu like godhaan jirtanii, koomentii barreessaan jirtanii, homaa miti, ani hojjechuu hin dhiisu. Maaliif jennaan, nam tokkichi koomentii yoo naa kenne, nam tokkichi like yoo naa godhe, rakkoo miti jechuudha. Adeemsa keessa wanti hunduu ni jijjiirama waan ta'eef, mumkin haaluma nam tokko like naa godhu kanatuyyuu bara wayii miidiyaa guddoo ta'uu danda'a waan ta'eef, hojjechuu hin dhiisu. Kanaafuyyuu yoo isinitti tole like godhaan jajjabeessaa isinin jedha. Hadhaan tanaa maal isin mul'isuu deema seetanii? Haada isa kana ishismu Araboonni shammaam jedhaniin, shammaam jettiin Araboonni. Shammaama kana yeroo hedduu ni dhufa, gizee dhufu si'oo sukkaara hin qabne maal ta'a, zubaalamatti naqama jechuudha. Yeroo hedduu madaamin tiyyan fidde yoo xaamiin qabu yookiin achuma sufrarra gannaqanii jechuudha. Ani garuu yeroo hundaa maaliif maa gannaxxaniin jedhaan, garuu hadhamee namni hundi keessan iyyuu mumkin akkas gochuu maltan. Shammaanni kun yoonii fi fidamee sukkaara hin qabne asiira gochuun hin danda'amu. Wallahi asiira ajaa'ibaa ta'a, wajjin haa mee akkamitti akka dalannu. Maal goona, shammaamicha xixiqqeessinee murraa jechuudha. Okay, shammaamicha haala kanatti qunciseen jira. Amma xixiqqeessee mura, akka makiinaa seenuuf naa mijaa'utti jechuudha. Xixiqqeessee muree isa booda makiinaa naqee kallaxa jechuudha. Haala kan xixiqqeessee mureen jiraan amma. Isa booda kallaxaa qopheesseen jira. Maaliin godha? Kallaxa ittiin naqaa jechuudha. Dhugaa asiira ajaa'ibaa tokko ta'aa isin jedhe, akkam jettan. Xixiqqeessaa muraa akkasiin kallaxamutti. Isa booda bishaan, isa booda maal goona, bishaan qorraatti godhannaa jechuudha. Isa booda sukkaaratti daballa. Sukkaara amma fedha keessaniiti. Yoo sukkaara baay'isuun faayidaa hin qabu. Isa booda maal goona, hin kal'aannaa jechuudha. Wow, isa kallaxame booda dhugaa hedduu takka haala kana fakkaata. Amma maal goona? Isa booda maal goona? Akka xiqqishuu si nu qoruuf taljii itti godhannaa jechuudha. Isa booda dhugaa asiira ajaa'ibaati. Isa booda yoo keessummaa yoo qabaattan, dhugaa abbaa barbaaddanii yoo qopheessan isin saalfachiisu. Asiira ajaa'ibaati jechuudha. Asiira ajaa'ibaati. Keessummaallee yoo qabaattan, keessummaallee yoo kennitan rakkoo hin qabu, massaasa kanaa wajji akkanatti jechuudha, haala kanaan. Wow, dhugaa. Kottaa, dhugaa. Hedduu takka das nama jedhaa, dhugaa aannan fakkaata. Qal'aan das nama jedhu, xaamiin isaallee ni mi'aayaa. Jarrabaa laalaa, yoo viidiyoo isinitti ta'e like, share, subscribe godhaa isinin jedha. Akkasi dhugaa hedduu takka jaaladheen jira. Isinis akka jaalattan abdiin qaba. Asalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.